Ashama akkam jirtu hordoftoota BBC afaan Oromoo sagantaa keenya kamisaa eegalleerra. Qophii keenya kanaan ibsaa bilisa baasaa ummata Tigraay baaseen hokkora amma biyyitti mudateef ka gaafatamuu qabu mootummaa federaalaati jechuu. Dr. Kabajaa Ali Birraa waliin ammoo waa'ee hojii aartii fi gahee qabsoo Oromoo aartist Hacaaluu Hundeessaa sofneerra. Namni akkanaa ummatuma Oromoo fi Oromiya duwwaadhaa fi nuti dhaamsi inni dhaamaa jiru bikka cunqursi jiru hundattuu ummata sana hundaaf nama dhaabbate. Maqaa isaa hin gaa waan feene yoo goone maqaa isaa hin gitu. Odeessaalee gaggabaaboo addunyaas qabna. Angalaanaa Balaay nu waliin tura. Koree hojii raawwachiiftuun TPLF haala siyaasaa Itoophiyaa keessa jiruuf mootummaa federaalaa balaaleffate. TPLF miidhaa Itoophiyaatti uummata irra ga'uuf mootummaan masaraa kiiloo 4 jiru itti gaafatamummaa isaa fudhataa jedhe. Miidiyaalee fi intarneeta cufu filannoo fi hidhaa namoota siyaasaa irratti gaggeeffamaa jira jedhe irrattis ibsa baaseera. Ajjeechaan aartist Hacaaluu Hundeessaa irratti raawwate bu'aa siyaasaaf kan raawwatame akka ta'es ibsichi ereera. Atakaaroon mootummaa federaalaa fi naannoo Tigraay gidduu ture amma isa duraa caalaa kan hammaate karaa fakkaatuun koreen hojii raawwachiistuu TPLF ibsa isaa keessatti himeera. Miidhaa fi rakkoo nageenya Itoophiyaa keessatti mudachaa jiruuf itti gaafatamummaa kan fudhatu mootummaa federaalaa amma masaraa kiiloo 4 jirudha jechuun ibsa baase. TPLF mootummaa masaraa kiiloo 4 jiru mootummaa abbaa irra jechuun ibsaani. TPLF Adwaayiin diigame paartiin badhaadhinaa ministeera muummee Abiyyi Ahmediin hundaa'u jalqabee mormaa tureera. Sirnaa fi yeroo hojii paarlaamaa amma jiru keessatti filamee kan aangoo farkaa qabu Adwaawii malee paartii haaraa hundaa'e paartii badhaadhinaa miti jechuun mormaa turani. Waldhabdeen isaaniis asitti cimaa dhufe. Ibsa kaleessa galgala koreen hojii raawwachiiftuu TPLF baase keessatti sirni amma jiru Itoophiyaa ishee durii afaan tokko amantaa tokko jalatti ijaaramte deebisuudha jechuun qeeqee. Sirna federaalizimii sabdaaneessaa akka gara duubaatti dhiisanis ibseera. Kanaaf paartiin isaanii uummata Tigraay waliin tahuun jalqabumaa eegaluun akka mormaa turanii ibsani. Dhimma kanarratti ministeerri muummee Abiyyi Ahmed paartiin isaanii akkaataa sirna federaalizimii sabdaneessaatti waan hojjetaa jiruuf uummata Sidaamaaf deebii isaa deebisuun naannoo 10ffaan hundaa'e jechuun dubbatum. Kanaaf sirna federaalizimii sabdaneessaa akka hordofan ibsaniiru. Dabalataan TPLF mootummaan federaalaa humna alaa waliin ta'uun shira uummata keenya irratti hojjechaa ture jechuun komatam. Humna alaa kan jedhan eenyu akka ta'e hin ibsamne. Isaan maqaa ibsuu baatanis ibsa mootummaan Eertiraa baaseen waliigaltee Itoophiyaa fi Eertiraa waggoota lamaan darban hojiitti hiikuuf rakkoo kan ta'e TPLF dha jedhim. Ibsicha keessattis TPLF biyyoota lamaan gidduu waraanni akka jiraatu barbaadu jechuun ibsim. Kun hariiroon mootummaa naannoo Tigraay fi mootummaa Eertiraa gidduu jirus gaarii akka hin taane ibsicha irraa ni hubatama. TPLF humna alaa jechuun kan komatus Eertiraa ta'uu akka nafne dubbii qondaaltotuun isaanii ibsaa turan agarsiiftuudha. TPLF ammoo uummatni Tigraay uummata Eertiraa waliin nagaa buusuuf qabsoo gaggeessaa ture bu'aas argachuu himuun amma waan dhufu hundaaf qophii ta'uu qabdu jechuun dhaamam. Sababa weerara koroonaa vaayirasiin mootummaan federaalaa yeroo filannoo biyyaalessaatti gaggeeffamu yeroo hin beekamneef dabarsee ture. Naannoon Tigraay ammoo akkaataa heera mootummaa irra taa'een yeroo isaa eegeen gaggeessa jedheera. Ibsa kana keessatti ammoo mootummaan federaalaa aangoo dheereffachuuf jecha weerara kana akka carraatti fayyadame jechuun qeeqe. Uummatni Tigraay filannoo dhufu gaggeessuun mootummaa ofii isaa filachuuf qophaa'uu qabas jedhani. Mootummaan federaalaa naannoon Tigraay qofaatti filannoo gaggeessuun seera qabeessa miti olaantummaa seeraas ni kabachiisna jedhee ture. Ajjechaa aartist Hacaaluu Hundeessaa booda hokkara tureen miidiyaaleen akka OMN, Dimtsi Wayyaanee fi Tigraay Televizhiin cufamus mootummaan sagalee uummataa ukkaamsuuf jechuun ibsani. Zaadig Abrahaa sadarkaa itti aanaa ministeeraatti itti gaafatamaa ijaarsa sirna dimokiraasii kan ta'an gaafiif deebii BBC afaan Ingiliffaa irratti taasisaniin lubbuu namaaf dursa kennineeti haasaan jibbinsaa fi uummata walitti buusu akka hin tamsaaneef intarneetii kan cufnee jedhan. Miidiyaaleen akka OMN cufamu ilaalchisee garuu haasaa uummata walitti buusuu waan tamsaasaa turaniif olaantummaa seeraa kabachiisuuf cufamanii jedhani. These particular media houses are involved in inciting
ethnic conflict. Media len kunnen haasasa boota walitti buusaa turan tamsaasa turani kanaaf lubbuun darbeera kanaaf olaantummaa seeraa kan kabachiisne Ethiopia keessa ammas odeeffannoo argachuun ni danda'ama garuu interneetiin haasaa jibbinsa hawaasa amantaa fi saba walitti buusuudhaaf meeshaa waan ta'eef lubbuu namaaf dursa kennine cufne haala hunda erga to'anne ni deebisne TPLF hidhamu namoota siyaasaa gaggeeffamaa jirus balaaleffateera furmaatin biyyatti keessatti kan dhufu rakkoo siyaasaa mudate furuun qofa akka ta'es eeraniiru TPLF ofii waggoota 27 Itoophiyaa olaantummaan bulchaa ture sarbama mirga namoomaa fi demokiraasii biyyattiitti quucarsuun himatamaa ture erga olaantummaa kana dhabee garuu wal gaareffachuun mootummaa Dr. Abiy Ahmed waliin qaban itti fufeera Zalalem taaddasaa dhageenye obbo Zaadiq Abraa ajjeechaa artiist Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwate duuba ka jiru TPLF dha jedhan obbo Geetaachoo Raddaa garuu Haacaaluun amma kan qeeqe bulchiinsa Dr. Abiy malee TPLF miti kanaaf ajjeechaa isaa keessaa bifa kamiinuu TPLF harka keessaa hin qabu shira siyaasaati jedhan Gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa Itoophiyaatti namootni haaraan 147 COVID-19 qabamanii lakkoofsi waliigalaa 7120 ga'e dabalataan namoonni 4 yoo lubbuu dhaban kaagammaatti bayyanatan 473. Ameerikaa keessatti namoonni miiliyoona 3 ol COVID-19 qabamuu isaanii mirkanaa'e ragaan yuunivarsiitii Joon Hoopkins irraa argame akka mul'isutti namoonni 1,130 ol ta'an lubbuu isaanii dhabaniiru. Ministiri muummee Ivory Coast Amadou Gon Coulibaly walgahii kaabinee irratti dhukkubsatanii akkuma walgahicharraa bahaniin du'an. Artiist Haacaaluu Hundeessaa qaamolee hanga ammaatti eenyummaan isaanii hin ibsamneen erga ajjeefame guyyootni 10 darbaniiru. Ajjeefamuu isaa gaddaa fi rifaatu uumameen cinaatti siyaasa Itoophiyaa keessattis taatee murteessaa ta'ee ibsamaa jira. Ofii hojiileen artiist Haacaaluu Hundeessaa akkamiin xiinxalamu? Hedduun mootii muuziqaa Oromoo jechuun kan ibsan namni muuziqaa gameessi Dr. Kabajaa Alii Birraa qabsaa Haacaaluun sagalee cunqurfamoota addunyaa hundaati jechuun ibsa jalqaba kan gaafanne akkatti wal baran ture. Artiist Haacaaluu Hundeessaa gootaati kan Oromoo keenya ittiin boonnaa ittiin waan dhaamsanuu dhaamaa ture waan waggaa 150 nuquuqaa ture sana waan tureef jecha dura inni rabbiin haa araaramuuf jannata keessatti haa qananiisu jecha. Ani isa duraan dursee kan hin argee kiliipii irratti ture biyya otoon Itoophiyaan dhufin dura. Ergaan as dhufe booddee Oromiyaa keessatti wal arginee wal barree dargaggeessa ture yeroo sanitti waggaa 15 dura kan imaajin nama xinnaadha ture. Yoggaas muuziqaas muuziqaa babbareedaa kan aadaa. Waan afaan ifii waan eenyummaa ifii kan ittiin mul'isu kiliipiilee akkasiisana waanan argeef jecha baay'een dinqifachaa ture nama guddatu ta'uu isaatiif natti mul'ataa ture jabina qabaachuu isaatiif dhaabbii qabaachuu isaa dhugatti namni akkanaa ummatuma Oromoo fi Oromiyaa duwwaadhaa fi muti dhaamsi inni dhaamaa jiru bikka cunqursi jiru hundattuu uummata sana hundaaf nama dhaabbate afaanuma ittiin sirbuutu afaan Oromoo ta'e malee kontentiin isaa qabiyyeen waan inni jedhu rakkata addunyaa keessa jiru maraafuu hiikame jechoonni isaa hundaafuu nama sarf godhee jechaadha inni goota keenya goota addunyaatiif jedheetan achittiin ramada isa. Yeroo jalqaba egaa walitti siiqxanii wal bartan irraa qabe wanni waa'ee kee wanni siin jedhe jira fakkeenyaaf hojii aartii gaafa aartii sirbaa kana gaafa jalqabu namoota inni argaa dinqisiifachaa guddate akka jiran hin hima waa'ee siin waan jedhe qabaa wanti yaadattu. Wanni tokko ani jaarsa. Umri isaanii dura waanan jiraadhuuf dhaabbiin qaba ilaalchaan qaba dhaabbiin kiyya akkuma Haacaaluutti nama kiyyaaf eenyummaa kiyyaaf quuqamee tarkaanfachaa ture karaa sanirrattiin isa arge nu tokko taane lubbuun keenyaas tokko yaalli keenyaas tokko
akasir baay'ee innumaa dinqifannaa keessa sirba isaa tokkotti harka nyaatu diina ofii malee je'ee wallise Ali Birraan Maarree kan jedhu tokko sirba isaa tokko keessatti maqaa kiyyaas kan kaasee jira. Maqaa jechuun maqaa san kan kaaseef ilaayinii agartee sarara Ali Birraan irra jiru sanirra jirraa waan inni himu san himaa jirra jechuu isaati gara biraatiinis. Ilaalchi keenyaa fi sararri irra deemaa jirru argite gara qabsoo uummata keenyaa tokko jedhee kan laala. Kanaaf jecha duutii isaa hedduudha na hubde na miidhe. Ana duwwaadhaa miti akkuma isin jedhe silaa warri Jaappaan, warri Ameerikaa, warri Ugaandaa hundinuu afaan isaaniitiin waan inni jedhu sana hiikanii argisiisan. Yoo hubatan silaa. Baay'ee gaddan isaaniif akkuma isin jedhe is international nama qabsaawaa internaashinaaliidha. Kalittiin ammaas boonu keenya ta'uu isaatiif ammoo nu harkaa fudhatan waan fudhatan seeraan isaan qaamuma isaati nu biraa fudhatan malee lubbuun isaa rabbi birattis bakka guddaa qabdi ummata isaa biratti bakka guddaa qabdi. Maalan isin jedhagaa nama du'e miti inni nama zalaalam jiraataadha. Kanaafuu. Isa akka gooticha keenya kanaa haati aloo gundeessaa miliyoonotaan argachuu jiraanna lubbuun isaa nu wajjin jiraatti fedhiin isaa dhaabbiin isaa nu bira ni jira. Kanaafu dhaloonni amma otoo ta'an kan fuuldura hundaa waa caaluudha jedhee kan argadha. Mee hojii isaa keessaa wanni si keessatti hafee yaadattu sirboota isaa keessaa yookaan geerarsaa ta'uu danda'a. Wanni si keessatti kunoo bakka yoomuu hin raafamne akka qabaatu godhe isa kami hojii isaa isa kami yaadatte. Wannummaa inni jedhe kanaatu kaanirra wayya kaantu kaanirra wayya kan inni jedhu hin qabu jechuu kooti. Hundi isaanii talk the best. Qabsaan tokko waan godhu ol godhe malee dhalli gadi wanni nama filachiisuu miti jechuun kiyya sirba 10 yoo sirbe. Sirba kan 3ffaa, kan 2ffaa, kan 1ffaa jedhee waan nu jedhu miti. 1ffaa irraa hanga 10 filamoota jechuu kooti. Gara aadaatiin yoo dhuftee, gara afaaniitiin yoo dhuftee, gara qabsootiin yoo dhuftee, gara jireenya hawaasaa keessatti kan hundaa waggaa laaltu. Wannummaan inni kaasee hundinuu waan nama lubbuu qabu hubannoo. Qabaachuu danda'u waan inni jedhe hundaa'u fayyadaa guddaa uummata keenyaaf qabsoodhaaf gargaaran. Uummata Oromoo keessa dhugaan sun jedha kan jireenya kiyya keessatti taa'ee arge gurbaan kun ergamaadhaa jedhee kan ergamaa rabbii hin jiraame rabbii qomoo hundumaaf hin tokko tokko nama kenna inni sadarkaan isaa sadarkaa Maartin Luuter King kibba Afrikaa Mandeelaa. Injiraa miti gara gurguddaa qabsaa'ota Mahaatma Gaandii sadarkaa sanittiin isa kaa'a. Achi nama jiru quuqama uummataa dhiiticha hambaa hambii akkamitti nama keenya wanna godhee miidhee san hunda facaasaa seeti sodaa malee awwee afaan dhaabbatee nama dubbatu uummata keenya keessaa kan arge dhugattiin sinjaa Malkoomeks Oromoo. Achirratti daangeffamullee kan irraan turre ammaaf gaa sadarkaa sanirratti ilaallaa anis ilaala jedhee kan. Sabni Oromoo sabni kaanis akkamittiin nama kan haa yaadatu akkamittiin yaadatamuun irra jira jettee amanta. Maqaa isaatiin gaa waan feene yoo goone maqaa isaa hin gitu jechuun kiyya maqaa gootaa haa caaluutiin waan dandeenyu hunda ni goona yaadatamaadha. Inni akkamitti yaadatama jedheen jedhanii gaafachuu hin barbaachisu. Inni hojjetee seenaa galmeessee ilmaan Oromoo jireenyi cunqursamoota kaaniitiis Oromoo kan taane haga jirrutti yaadatamaadha isin jedha ilma koo. Hedduu ulfaadhu nagaan nu ture fayyaan nu ture. Artiist Dr. Kabajaa Alii Birraa haga Oromoonii fi sabni cunqurfamaan kaan jirutti artiist Hacaaluun Barbaraan yaadatamee jiraata nuun jedhee hin galateeffannaa. Dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee qopheessine asuma irratti xumuramaa akka qopheesse Zalaalam Taaddasaatii kan isinii dhiyeesse Galaanaa Balaay waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa. Toraa bulaa bor walitti deebi'a.